Yeroo mustashfaa deeman. Naannatullaa aleek inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Wasaka naannatullaa aleek. Namitti osoo Suudaaniin takkana muxxee baatee xiisutti galchinaa maastikaa nyaatte natti tolette. Wallahi miya miya. Ziyaada rakkif jettiin bar. Ziyaada min waraa jettiin. Simtuu jettiin bar. Laazim simtuu. Rakkifni azimni xiizii kee ana haraara jettiin bar. Wallahi billah. Xiizii haraara. اليوم لازم انت مره 100 100 سودانيين جتين اجوتي وسكن الله الله عليه اجوتي دي وسكن ما نمشي. ما في مشكلة يا زول. إذا حكيتي جوا دود موجودة تيني بربو حكي حكي مرة زيادة جتيني بر عجوتي نانا في الراجلات وسكن الله عليه عجوتي يا كلب بنت كلب لك haate amaara abbee amaara ilmaan gondara ilmaan gondara ilmaan amaarati dhageeffadhu. Suusii jedhamte tana suusii maali tana ajooytu ol galchi abboon dhooyina. Naannalli sirra haa jiraatu. Kottu aseen namitti shaarmuta xirooftuu ajooftuu bakka akka kenkeetii kanaan faarfamuu mannaa jechuu. Wallahi akka keetii kanaan faarfamuu mannaa. Ati dhiira Oromoo faarsuu miti jechuu arrabsuu hin dandeettu ajooftitti dullatti. Intala jechuudha biyyatti dhaltee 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 biyyarraa baatee xoorataa baatee jechuudha biyyaan baa keessatti Suudaanii fi ajnabii marti itti quuhudduu si addaan qabee kokkottitti. Baaleen keessa jirtu baajaajiin hundisiitu numatu bitateetiin ilaal. Mannahaara baalee jirtu sun waan dalagattee hunda numatti kennite namittiin ajooytu wasayin. Naannatulla aleek namitti zinaa dalay. Tazarii hin qabne ajooytu. Kalbi binti kalbi. Baajaajiin tabalaashaa ta'e birrii ergi ammallee. Ergi birrii kolkolle. Ajaa'ib. Baajaajiin tabalaashaa ta'e warra balkaaba. Wallaahi wallaahi. Namni argitan jechuun namni argitan. Isiinuu Suudaanii malee carraan qabdu Oromoon kana laaleetiin dhiirri Oromoo kana laaleetiin itti deemu hin jiru. Dullatti bar wallahi mee ija kana keessa achi ilaalaa subhaanallah. Wallahi billah baajaajiin isiin bitte. Baajaajii ijoollee ta'e sagal nama sagalii bitte sagalanuu tabalaashaa ta'e birri zinaati. Yaa akii bakka jirtanitti mataa ajjeetan miti tan dhakaa 900 ajjeestan malee hin ta'u. Dhakaa 900 fuuldura dhakaa 100 dhooytanii mataa dhakaa 200 dhooytanii garaa dhakaa 300 dhooytanii walitti herreegaddaa akii herreegaddaa wali guuraa deematti ajjeesan miti tan. Muttee keessa dhakaa 50 dhooytan itti taru muttee keessa dhakaa 50 afaan keessa dhakaa 100 dhooytan ilkaan keessa caccabsitan dhaggeeffadhu sitti hima. Ayyee as deebine rifeensa isii gubdaniitti ni lulachiiftan wayita duuti. Azaabatti haa gubattu naannatulla alaannalli sirraa jiraatu. Baajaajii nuti hin bitanne wallaahi billaa amma kuloo caccabsu jira. Keessatti baajaajii san caccabsaa jira. Obboleessoo irraa guura irraa guura wallaahi irraa guura. Obboleessoo waan nuyi waan biraa isin fayyadu. Bari waan jettu bar nuti isin jaalanna nuti ijoollee teenya hin jaalanne itti bar kijibduun salamuu fi akii naannalli sirra haa jiraatu. Kijibdi bar wallaahi kijibdi. A'uudhu billaahi kijibdi isin waboonaan jette haa jedheen. Bari isin ijoolleen bahaliyoo tun bar salma beeytana abboon nuti ta Suudaanii nudduu salte sallu jedheen baajaajii ta'e ijoollee saglanuu itti dawwale caccabsaa jiran jedheen maali naan jette hadiyyaadha ajooytuu naallan siraa jiraatu birrii zinaattu hadiyyaadha kolkole ajooytuu ka abbaa keenya leenjisoo diigaa kabajinati wasaka jaartii abbaa congaarro kolkoltittii naannanni sirraa haa jiraatu naannatulla aleek yaa kalbi binti Obboleessoo salamuuf isin faarsitii sala wallahi salamuuf isin faarsiti yoo isin hin faarsin hin saltani bifan qabdu. Baajaajii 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 ilaali kaamil illee hin bitte jedhi kaamil jedhama mucaa keenya tokko dhageeffadhu dalloo illee hin bitte jedhi dalloon beetami dalloo illee bitte dalloon viidiyoo ilaala mitee jedhi dhageeffadhu sitti hima dhageeffadhu sitti hima obboleessoo namittiin baajaajii manuu bitti 404 404 anallee baajaajii bittee jirti sababa muxxee isii ilaale muxxeen gurraattidha Suudaaniin haraa hudduun banamee jira Suudaanis salee Suudaanis salee akki aboo dhiifama naa godha wallaa baajaajii bitte dhageeffadhu baalii olleen baajaajii irraa bitate baabureen baabureen yoo wanni hin bitin jedheen hayiruuf yoo hin bitin muxxee ta'e laalu ati Suudaan itti salee dhageeffadhu obboleessoo namittiin numa jala deemti isaa 24 kolkoltittiin laalam baajoo tamaamee kun dhageeffadhu birrii 500 irraa 500,000 irraa fuudhe. Haraqeen dhuga haraqeen obaasa amaara naan jee wallaa billa dhageeffadhu obboleessoo baajoo tamaam ila baajoo tamaame kan jedhu ol galchi sitti seenaa isa tokko tokkoon qaban daftara irraa. Namitti waa warraan ergaan jirtu zariin isii amaara arsii miti leenjisoo diigaa wanti gubdeef waan jibbumsa duraan irraa qabduuf waan abbaa abbarra hudduu keessaa leenjisoo diigaa waraaneef goota keenya gubde abbaa keenya jechuudha. Laal kun laal baay'oo tamaamee dhugaa jira. Laal baay'oo tamaamee dhaggeeffadhu laal koomentii jala laal obboleessoo namittiin sa'a 24 akka biizinasiin nuuf itti laal akka ijoollee baadiyyaa jetti bar. Wallaa muxxeetti yaa haraara yoo isin argu jette bar ijoolleen baaleetu niin babbareeddan yoo isin argu wallaa muxxeetti akka akka sinaayiparii kana dhaq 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 jetteetti sossalami. Amboleessa war wallaa billaa dhuguma osoo salmi jette wallaa muxxeetti ijoollee bar waboo naan jette bar gaafa. Muxxeetti ijoollee baalee argitee amma baajoo tamaame kun viidiyoon argi jette mataan isaa kun shurrubbeedha das nama jedhatti laal maasha Allah 500 ergee jette ana obboleettiitti nan galchu ati intala mililikii 500 miti waan qabdu ergiiti birriin tantee nuuf halaala baajaajiin bitanne baalee roobee keessa oofaa jirra sumun sumuniin nafa feena rakiisan nafa feena birrii zinaati naannatulla aleek naannan sirraa jiraatu kolkollu kalbii bintil kalbi ajoochuu naannatulla aleek akkana bar akkana bar Obboleessoo ka akkanaa kana jechuudha ka hudduu udaanii fakkaatu jechuudha akkanaa kana jechuudha wallahi nyaadharra ittillee dhalcha gata kun jechuun ka gatame dura xoorataa ba'eera bakka wallahi kanaaf faayidaa kalas waan biraatiin tolu kun kalas kana boodaam hudduun isaatu jechuudha yoo ati meeshaa itti kaa'uu deemte jechuudha meeshaa si mura wallahi dullachi kun meeshaa si mura obboleessoo meeshaan keetuu nagaan argatu kanatti seene wallahi Wallahi meeshaan maan kan kee kanatti seenee goggogaa kanatti seenee jechuudha. Wallahi folqameetiin jechuudha. Faayidaan ala sitaa. Amma dhaggeeffadha. Alam micciitiin intala tanaa osoo isinitti mee mataa qabattaniitiin anuma kanaa bilooytan warri dhiiraa jechuudha. Wallahi billana bilooytan. Maallaqa miliyoona 2 tuqaa irraa nyaanne obboleessoo sitti hima. Baajaajiin bitan. Nyaadha wallahi. 2 tuqaa. Ganaa nyaadha. Miliyoona 2 Nyaadha tuqaa kana irraa booda nyaanne. iyyuu. Isin yaasifa du'aa isinii goona. Warri oseentan koota warri oseentan. Warri oseentan inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun jedha oseena. Wallahi. Namitti anna Inna lillahi jedha oseena yaakin. Inni dhaggeeffadha. Miliyoona 2 tuqaa irraa nyaanne nama irraa nyaatallee sitti hima. Baajoo tamaame baaburee baaliyyoo ana deebisee tokko ijoollee sunduuqii faa kaamil faa ijoolleen hunduu muxxee isii ilaalanii udda Suudaaniin salee namuu dileesi biloo qofirraa godha. Udda Suudaaniin salee biloo qofirraa godha. Xiixxuun jalaa banamtee jirti. Banii luut taate namitti banii luut. Hudduu malee muxxeen salamu jettee akii. Bas. Suuraa isii isinii fida suuraa isii isinii fida ka fiiltaraatiif kana wal biratti ilaaltanii namni gaafatu jira inni jedhe. Yaa akii mica arsii mee ol galchi baajoo tamaame kan. Wallaa viidiyoo bira jira. Viidiyoo inni salee muxxee waraabirra. Kootu namitti kootu oseen kootu oseen dullatti ergee fi afacha waa seentu dullatti oseen kootu. Yaa kalbi anallah waalde. Dullatti waan qabrii cabsitee baatu fakkaattu ol bahi. Kootu ol bahi dullatti. Hin galtu ka hin galtu ka mistira isii hima hin galtu wallaahi osii hin galte dhuguma dhuguma mistira ofii taqabbalatti jechuudha. Of keessa ijoolleen teenna ijoolleen keenya arsii jechuu keessattuu ijoolleen teenna arsii bahaa wallaahi dhakaa 900 ajjeesaa maal isin hin jedhe miliyoona 2 tuqaa ijoollee nuwatti kennu isii karrattuu waan hama birri zinaa si gale dhakaa 100 ati dhakaa 100 ati qopheeffadhu ijoolleen teenna arsii bahaa. Isiniif halaali habiibi habiibi isiniif halaali wallahi isiniif halaali nyaadhaarra wallahi. Allah nuuf halaali ka jaartii zarii amaarati. Zarii amaarati ka nuuf halaali. Inna lillahi jedha yoo seentan inna lillahi jedha namittii fokkataa dullattii kanatu qorqondaa kanatu ka muxxeen isaa irratti goggogee goggogeetiniin gogaa itillee loonii fakkaate kanatu hayyoota gube laala wallahi. Osoo beekte Jawaar Mahammadiin gubdee leenjisoo dhiiga abbaa kennan gubdee qeerroo nageessoo abboo waan isiin nutti hojjetin jira. Waaqoo guutuun gubdee namitti ajooytu maa gubdee jennee gaafannaan bari miira keessa galee waaqoo gube nuun jedha. Ajooytu abbaan keenya leenjisoo dhiiga hangafaayu jennaan inni lakki lakki jarri kun jara badaadha jara amaara isaan amaara oromoo miti nuun jette yaaki. Kolkoltitti naannatulla aleek. Kolkole yakkal naannatulla aleek. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Nutuu gootummaan teenna maqaa leenjisoo dhiigatiin hanga baaleen diraatitti beekamte. Wasaa kana annatulla aleek jaartii amaaraa kolkoltitti ajaawa. Koottoo seeni koottoo seeni namni tokko jalaa gadi bu'a. Nama tokko jalaa gadi bu'a. Shaarmuxaa yaakiif jaartii jaartii Suudaan Namni tokko jalaa gadi bu'a. jalaan banamte. Ol galchi. Eenyuun gadi buusa nama tokko gadi buusa kuma. Ol galchi. Hayyee. Intala haadha salamtan. Koottoo Jaartii erga kolkolee namitti. wallahi. Wabo. Suuta Tartiiba arrabsina maallaqa Tartiiba arrabaa miti. Miliyoona nama miliyoona 2 tuqaa namaa kennu. Garaagaranatti dhiira garaagaratti ijoollee baalee barbisin barsan mabeessan nuti barbisan. Amma amma caalisi kalaasaa dubbattu seente mi Seente seente. Dubbatti abbaa jalgala namitti ajooltuu naannatu laalee akkalbi mittil shaarmuta luutii kuutii buutii naayiti barshaamin balash ambarkish tortoraa ya tortoraa dhageeffadhu namitti fuullisi xiixuu daadii bakka dhageeffadhu namitti ajaawaa dhageeffadhu wasaaka naannatu laalee dhageeffadhu shamtuu eegee utaa dhageeffadhu dariin tantee amaara danyiin tantee mililikii dhageeffadhu kolkoltitti naannatu du'aalee dhageeffadhu namitti zinaan namitti abo uskut uskut Osoo naannatulla aleek jaartii amaaraa nutti olgalchitanii moo kolkolee naannatulla aleek dhageeffadhu ajaa'aa dhageeffadhu jaartii amaaraa dhageeffadhu jaartii suudaanii naannatulla aleek namitti duuba sanamtu dhageeffadhu namitti xiizii haraadhaa jettu dhageeffadhu yaa ajooltu namitti hudduun yoo ite hudduun atalaa jettu dhageeffadhu kolkoltetti namitti ilaali biizinaa nutti gallakkiftee muxxee miti ajanii nu argisiisu dhageeffadhu ajaa'aa ajaa'aa dhageeffadhu kolkolee dhageeffadhu shamtuu eegee utaa dhageeffadhu naan abboo muutiin godhatu namni biraa histaanamtaa dhageeffadhu muutii godhu namni biraa jedhu dubbate ajaa'aa nama dooktor maalii kun shamtuun hudduu duuba sana ajaa'aa dhageeffadhu suutii maali tun haadha babballa ilaal mililikku salee dhageeffadhu intala haadha sanan kee jala buusa maga buusi keessallee gabbuus dafi akka nu daannes keessatti dhuufunnoo jetti gabbuus gubbaa rabbi gabbuus ajaa'aa naannatulla aleek jaartii ajooytu dhageeffadhu amma booda safara ijoollee baalee kalaay kolkoltitti intala haadha sanan jaartii baangaalii dhageeffadhu jaartii suudaanii naannatulla aleek abbaan keenya leenjisoo diigatti gootummaa isarraa baranne kolkole yakkan Bishaan qorraa wayii dhuge ante bishaan qorraa hin qabne jalaa kana kuullee. Ajuuza. Eeyyama deebi'ee bishaan wayiitti kenna. Bishaan qorraa irra dhugime. Dhuguu kutaraal. Wallaahi fanji fanji ati ajjuma kee nyaadhu wallaahi billah. Wallaahi billah naannan lisirraa bu'u. Kolkoltitti bishaan dhugaatiniin arrabsaa jira baran. Wallaahi tubboo itti galfattee jechuudha. Eeyyama dhufne yaa rabbi maaluma ta'a eessuma deemna. Qalbii binti qalbii irra sirraa deeffate wallaahi. Gubachaa ture dura beektaa bakki makamitti argadhe namitti tan. Naannatullaa aleek. Ta'ut dura ammoo. Wallaahi harka irraa ba'ee jira. Birri isii wallaahi billaa waliin qabne baajaajii ibiddatti qabne wallaahi billaa kolkoltitti tan naannan isirraa jiraatu. Yakkal wasak abboo shooddee ol galchi. Doktor Suusiyyee keessani Doktor Suusiyyee. Shooddee ol galchi namni toosi dhooyinaa fi maa kanaa shaaruu kaasiidhaa wallaahi billaa shooddee ol nagalchi. Hin salla nama lamaan qabne Deebitee ammallee deebitee ammallee deebiti deebitee ol deebiti. Hin deebisin wallaahi deebisee naasii deemaan shooddee bichaa ol nu galchi shooddee ol galchi har'a magaalaa guddaa goona. Nama kumni dhufuu qaba kuma አንድ ሺህ ነው አንድ ሺህ እና አሽተበደሽ አባ ከነ ጉዳይ ነሚቲ ናቱ ከነጋ አንተ ነው ቾደው ናጋል ቾኪ ሞደር ናከመ ሞደር ናኪ ወላሂ galchee jira galchee አያ ቾዲ አሰላሙ አለይኩም ተሚማ ተሚማ ሴንሲቲሜ አርሲ አልሐምዱሊላህ ሙዴተር ማን ራ fudhatte lubbu abboo moodeetarii irraa fudhatini shooddee moodeetarii kenni dubartii dubbattu wallaahi walitti qabnee namitti suusii jettana walitti goona warra balkaaf naannatulla aleek shooddee tokkos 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 leenjisoo diigaa gudde shooddee bali tokkos leenjisoo diigaa gudde nu afoo deemti namitti ajoojutu naannan isirraa jira. Woboo kiyya bara mana kan keessa bara mana kan keessa. Laa wallaa mana namaa jira bartan moodeetarii maatirraa fuudha qabiyyee nyaatte namitti tana arra argadhee wallaa billaa gumaa irraa kafaladhe. Leenjisoo diigaa gubdee naa jala intalli haadha sana. Keessaniin dullattiin jechuun dullattii laguun irraa dhaabbattee mana arabaa keessatti odoo Bangaalee fi Suudaaniin saltu biyyaa baate tan na dhageeffadha ol galcha ol galcha sallaayisii ol nu galcha. Ol galchiif ol galchiif maatan ol galchiif jaartii Bangaalee viidiyoo si erga viidiyoo si erga akka Suudaaniin hudduu salu caqcaq jettu hudduu isii obboleessu. Ila miseenjaraan garee gubbarratti ergaa jiran hudduu ishii fokkataa tokko. Ol kasee soofur fakkaata. Ol galcha sallaa xiqqoo. Ilmaan haadha nyaatte Abbaa guddoon isillee fuuluma isii kana